mata duree walaloo kootii kennaa gatiinsaa guddaa jedha. Kennaa gatiinsaa guddaa boonsaa ilmaan namootaa jaalalaan kan faayamee dhufaa darba dhalootaa kennaadha gatii qaalii arjooma baay'ee danuu eenyummaa isaan jiraataa ofii maqaa isaan ganuu akkasumaan fedha isaan abbaan isanuuf laate Iyyesuusii maqaan isaa goota ba'anuuf baate. Burqaa samii danfee roobu yandoo isaatu hundaaf sugaa jaallee keenya maqaa gaarii ilma dhugaa mootii siidaanuuf ijaaree abjuuf mul'ataan geggeessu umurii xobbees qaarisee gooftaa fageessee gooftaa safaree fageessu. Dirmammuu qaama cinaachaa kan dhaguuge qaawwaa banaa kennicha madaalli hin qabne Yesuus jechuun isa kana. Daban beeku toora galchee of ta'eetu nagaa kenna alfaadhaaf omeegaadhaan kanaaf jiraataadha jenna. Mataa waldaa kiristaanaa hangaficha lubootaa amma isaan geenya addunyaarra kan jedhaman gurguddoota yaa bishaan jiraataa dhagaa golee qajeelchu dilbiisa gaafa beelaa gooftaa fokkisaa bareechu hoolaan araada keenyaa boqoo du'aa micciire leenci gaara golgootaa Iyyesuus mitiire sodaa isaaf hoomachaa lagni iyyuu ciisa dhabee qaanii salphinaaf yaaddoo isatu nurraa qabe. Golaa fidee gaara baasa dadhaboota qalbiin irruu gaarummaa isaaf safuu malee silaa yoona nuti hin jirru. Wanta danuu nu barsiise gadi jedhee akka namaa ofii isaatti nu firoomse warra fagoo dachaa gamaa alaabaa jaalalaa baasee ol fannisee akka aduu siidaan isaa nu keessa jira laphee keenyarraa nun badu. Uumamootaaf madda dhugaa calaqee baraan hin dhaamne qanoofneen beeknu iyyinee gooftaa Yesuusin yoo waamne milikinni mucaa isaatii ashaaraan isaayyuu nu keessa kanaaf Yesuus sitti hirkanne ati qofaa kee nu geessa tiksee nama nuffine isa eegee nu baate hajajamu yoomillee teessoo isaa irratti ulfaate cufaa bana furee lubbuu masii jireenyaa nuuf dhufe goota dhugaan daandii tolchee seexanatti karra cufe seeliif tishuutti funaanee walittis kan suphe lafee waanjoo namarraa caccabsee kamaaf birmata dafee warra afaan hin qabneef sagalee ta'e falmaa gooftaa ija guuchisee nama geessisu galmaa nyaata samiirraa bu'e ta'ee isa nu soore hin beeku galaanni isa hongee haalaatiin qooree du'aafiyyuu harkan laanne mataadhaan dhaabee fiige dhagaa awwaalchaa darbatee leenca qofaasaa diige waaqayyummaan beekama uumamaas hin sagadu boqonnaa kenna malee dubbii isaan hin nagadu. Lubbuu hoomaa dannabaa si'ool irraa dachaasee dhaloota qullaa yaa'uuf ayyaana isaa harcaasee birmadumaa finiinsee jibba boollatti naqee mana jigne nuuf dhaabuuf mirgaa abbaa isaa dhaqe. Muka jireenyaa kennu jirmicharraa biqillee samaa'iif lafarrattuu abdii keenya yoomillee lalisaa dhaabaaf dahoo isa dhalootaaf faachaa bara baraan eebbifna barruu harka isaarraa nyaachaa. Sababii fayyinaatiif madagsee warra ormaa jaallatee ilmoo nama angalaatutti mormaa qeesaatti oomishe dhiigaan sararee waadaa kanaaf afuurri keenya gara uumaa isaa yaada holqaaf kattaa dhokannaa fira iyyeessaaf deegaa hoolota isaa kunuunsee isatu yaasee eegaa gaanfa moo'icha milkii gaachana diina lolu mootii moototaatiin ni kennaa gurratti tolu. Undeeffatee tokkummaa jabina mirgaaf hirree simboof ulfina qabu iddoo Yesuus hin jirre itti siqnaa yaa urgaasaa iddoon ni mul'atu adda qajeelchaaf karoorri borii boobaa Yesuus jalaa madda ajab nama jechisiisa goophaaf naafa utaalchisee Kiristoosiin fudhachuudha inni hundumaa nu caalchise ergamootatu faarfata qilleensa gubbaarra yaa'ee waa'ee isaatiin maal jettu ree isa mirga baasaa taa'e. Gooftaa Yesuus alagummaadhaaf abaarsaa nurraa cirtee moofaa garbaa miidhamaa obsee si eeguu karaa kan kee namaa darbaa ammayyummaan dachee dhaalus teekinooloojiin ida'ee bu'uura irkoo labataa wixineessaa situ ta'e gaafa sanas ati jirta yeroo gaddaa yeroo miixuu simboo uffattee miidhagdaa hanga aduun baatee dhiitu sirkaa roobee bantiin samii ittisa cufa diriirsee caasaan tumamee fullaa'ee seera kan keetu hiriirse. Hindaangahu aboo keetu dheeresseetu waa darbata siin barbaannaan suuqa yaasee inni dhabees waa argata ni addeessa akka cabbiin alluun ati filtu dibee hin dhageenye ijaanis argee amala kee nama dhibe keessi kee qulqulluudha eenyurraan qabdu haaloo.
yaa kudhaama dhalootaa maal jaalalli kee maaloo sifaan agartuu uumuun moo'ichaan nama galcha sagalee jireenyaati dubbiin kee haqa dhalcha urgaan araara keetii sammuu onaa qoraasa biqilaa jibbaan hudhee bubuqqisee kolaasa dhibee qoricha dhabeef sitti fidanii furu goofta abboota keenya ati fayyinaam duru michuu kallattii maraa kan hadhaa mi'eessu bultoo isaa mara'ee kan haaressee mijeessu Yesus ati kennaadha kenna abbaan nuuf qoode hiriyaa amanamaa jaallee uumamaaf koode gadadabootaaf dhaabatta qajeelchitee yaada dabaa kosii walakkaati waamtee jechita warra abdiin cabee gadadabootaaf dhaabatta qajeelchitee yaada dabee kosii walakkaati kaaftee warra jechaan abdiin cabee afuurri kan kennutti siif haarsaa ta'een galma ofitti amanamummaa kee eenyummaa keetu falma silaas namarraan dhumu kan kee yoo tarreessanii jechisi ibsuun jiru qubeensi barreessanii aggaammataniis ta'e akeekkatanii suutaa galanni kee gurmaa'ee afaan irra nu guuta maqaa kee sagal waamuun kisaaraa miti yoomuu miti qarri ifa kees isa mul'atee doomu yerootu na hanqata walaleessuuf kanarraa yoo gooftaan na gargaare kan biraa walagarraa galatooma.